أول يكون ينوني سورة يسوس جراني ورقة رتي متنسني أولي قدين ديم سورة يسوس جراني ورقة رتي متنسني فكنا فما وانجيلا ننقبان دي فما ناقولاتي سورة يسوس جراني كن سورة ما يسوسي مو فكين بايبلين كبا فكين ساتيني مو dhugumaan suuruma Yesuusi suurichi achirraatu qaamni gaariidha mee kana lammaniif ifanaa godhame kuneenyuun naa deebifta wal karakkaruutu hin ta'in wal amansiisuu tana manaan nube jiraanii torkiin koo obsaa kan jedhamu akkam jirtu Nagada kami. Nagara barsiisaa obsaa Jarrah mubi akkam fayyaadha. Nagara gaaffii wayii wal gaafanna jenneeti Bareeda dhugaa. awwaleen kun gaaffii yeroon gaafadhe koy ani nambara isaatira barsiisota bira jaan jedha Yenoo. wantan gaafachuu irraan dandeenye in jira Waan barbaadarraa gaafachuu dandeessa hubachuu fi waan ta'eef akka ta'utti sitti himnaa fudhachuun gahee keedha dhiisuun immoo gahee keedha. eeyye galatoomaa bakka ilaa akkaninaa ta'ana akkaninaa ta'eera anis fudhachuu barbaannaan waa tokko eeyyama nama hin barbaadu rakkoo qabu garuu kabajuma kaleessa walii qabnuun wal gaafannaa jechuudha warra rabsuu maalootu hin taane jechuudha. Wangeelli keenya kan nama arrabse abaaramaadha waan ta'eef matumti isaayyuu kan nama arrabse abaaramaadha ayidha nuti nama arrabsu nu baase wangeela miti waan ta'eef. La Nama eebbisna malee. nama rabsiin hin beeka arrabsuun dhuguma hin ta'u. Gaaffii lama tokko gaafadhu kaa? Sadiis afuris shanis gaafadhu. Ayyee. Gaaffii tokkoffaanii Yesuus ilma Waaqayyooti jettanii barsiisaa jirtu. Akkasi. Yesuus Dhaggeeffadheen si deebisa. Yesuus ilma Waaqayyooti jettanii gaafataa jirtu. Yesuus ilma Waaqayyoo erga ta'ee Waaqayyoo abbaa moo ilmatu caala? Abbaan eenyu? Abbaa Yesuus eenyu? Abbaanoo? Waaqayyo Yesuus moo Waaqayyo namaati moo tasumayyuu abbaan aangoon qabu moo otoo abbaan jiru ilmootti amanuun kun akkami gaaffiidha. Ragaa qabatamaa dhiifama naa godhaati warra jalaa wala awwalee arrabsuu dandeessu wala an kun mana kooti awwalee arrabsuu dandeessan abbaa amantii arrabsuu dandeessan sii ta'u teessee dhaggeeffatta siin taane dhiiftee deemta abbaan barbaade waan barbaade amanuu mirga guutuu qabaata nama naan sammuun koo akka islaama tokkotti gaaffiin barbaade immoo nama gaafachuuf mirga qabachuudha kanaafuu gaaffiin kun tokkoffaan isa kana lammaffaa suuraa Yesuus jedhanii waraqaa irratti maxxansanii olii gadiin deemu suuraa Yesuus jedhanii waraqaa irratti maxxansanii fakkeenyaaf amma wangeela nan qabaan dhiifama naa godhaati. Suuraa Yesuus jedhanii kun suuruma Yesuusi moo fakkeenya baaybiliin qaba fakkeenya isaatiin immoo dhugumaan suuruma Yesuusi suurichi achirraatu qaamni gaariidha mee kana lammaniif ifanaa godhame. Ulfaadha obboleessa keenya nullee baay'ee si jaallanna baay'ee si kabajna gaaffii bareedaa ka'uu qabu kaaste sagaleen koo sirriidhaa itti fufu. Meetii qabadhaa si wata jira. Okay. Ulfaadha gaaffii mubeen kaasee gaaffii murteessaa baroota keessatti gaaffii gaafatamuu qabu gaaffii deebi'amuu qabachuudha maal jedhee
abbaanii fi ilmi Yesuus Kiristoos ilma Waaqaati jechaa jirtu. Ilmaaf abbaa jira jedhe. Akka amantaa kiristaanaatti maal jennee amannaa? Waaqayyo tokko qaama sadii qabaa jennee amanna. Akka amantii keenya kiristaanaatti Waaqayyo tokko qaama sadii qaba. Waaqayyo qaama qaba gaafa jennu immoo akka keenya kanatu hin taane in arga in agarsiisa, in dhagaa in dhageessisa, in jiraata in jiraachisa jechuudha qaama qaba gaafa jennu. Waanni tokkichi kun immoo qaama sadii qaba gaafa jennu maal jechuu keenya kan jedhu keessatti Waaqayyo hafuura ijaan hin mul'atu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4:24 irratti eenyu takka Waaqayyo argee hin beeku, garuu tokkicha ilma isaa isa bira turetu argee jedha. Kana gaafa jennu maalidha? Waaqayyo ilma qaba gaafa jennu Waaqayyo ifarraa ifti argame jechuudha. Waaqayyo ifarraa ifti argame. Waaqayyo jireenyarraa jireenya argame. Waaqayyo dhugaadhaa argame. Kana gaafa jennu wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irratti jalqaba kan ture Waaqayyo qofa ture jedha. Yohaannis tokko baafadhu gara. Waaqayyo jalqaba ture. Umtuun turre bakka. Lafti hin turre, samiin hin turre, namni hin turre, horiin hin turre, bishaan hin turre, qilleensi hin turre, ergamoonni hin turre, kan ture eenyu qofa? Waaqayyo qofa. Barri Waaqayyo hin jirre hin jiru. Bara hundumaa jiraata. Yohaannis tokko jechuudha wangeela Yohaannis tokko. Yeroo lafti hin jirre, yeroo samiin hin jirre, yeroo mukki biqilaan hin jirre, yeroo ergamoonni hin jirre keessa Waaqayyo tureera. Waaqayyo kana bira kan ture immoo sagalee jedhama jechuudha. Sagalee kan jedhamu dimtsinnaa qaali talaayenu. Qaali isa jedhamu sana. Qaalinnaa dimtsaan dalleemu. Oromifti isaa jechaaf dubbiin garaagara. Waa lamatu jiru. Amaariffaan qaal jedhama. Oromiffaan immoo sagalee kan jedhamu dubbii yookiin jecha. Qaalinnaa dimtsi. Waaqayyo bara kan ture kun sagaleedha. Sagaleen kun immoo qaal noonji dimtsa adeemu. Erga lafti hin jirre sabni hin jirre Waaqa kana bira kan ture maali? Sagaleedha. Kanaafuu sagalee fi Waaqayyo ture jechuun maalidha? Waaqa bira sagalee ture. Sagaleen kun immoo ofuma isaatii iyyuu Waaqayyoon ture. Maal jechuudha? Amma fakkeenyaaf lafa kana lafa Waaqayyo lafaaf samii uume gaafa jedhu sagalee kanaan uume jechuudha. Abbaa gaafa jennu madda waan hundumaa jechuudha. Ilma gaafa jennu immoo isa karaa maddi kun ittiin uumame. Hafuura qulqulluu gaafa jennu immoo isa abbaan madda ta'e kana ilmi immoo uumaa ta'e kana kan nu hubachiisu jechuudha. Yohaannis tokko irratti jalqaba sagalee ture Waaqa ture jenneerra utuu waa tokko hin tureen erga Waaqni ture Waaqa kana bira kan ture immoo sagalee kana. Sagaleen kun immoo Waaqayyo ture jedha. Sagaleen kun jedhamu beeko gadi siqee sagaleen kun lafa suumeera samii suumeera uumadha. Sagaleen kun abbaan immoo madda uumadha. Hafuura qulqulluus immoo hubachiisaadha uumadha. Waaqa tokkotu qaama sadii qaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf sagaleen kun immoo gadi buutee dubbifte wangeela Yohaannis 1:14 irratti sagaleen kun nama ta'ee jedha. Dandeettii qaba waan ta'eef. Uumama 17 irratti Waaqayyo keenya hunda danda'a. Irshaadaayidha. Waan barbaade ta'uu danda'a. Lafarratti argamuu danda'a, nama ta'uu danda'a, garuu cubbuu qofa ta'uu hin danda'u Waaqayyo keenya. Cubbuun godhu cubbuu ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf sagaleen kun maal ta'e? Nama ta'e. Erga nama ta'e immoo garaa maaramii keessa buufate jechuudha. Nama ta'e. Kanaaf ilma jennee kan waamnu sagalee nama ta'e sanaa jechuudha. Nama ta'eera miti. Maaltu sagaleen nama ta'e? Erga nama ta'e garaa maariyamaa keessa dhufee nama ta'e jechuudha. Yeroo nama ta'uu hin dhalate nama guutuudha, Waaqa guutuudha. Sila sagaleen suni Waaqa bira waan tureef amma garuu hunda waan danda'uuf sagaleen sun nama waan ta'eef namummaa isaa kanaan foon eega uffate Waaqayyotu foon uffata jenna jechuudha. Erga foon uffatee foon isaa kanaan hin nyaata, hin dhuga, hin beela'a, cubbuu hin goone malee.
Ibroota boqonnaa tokko irrattis yoo ilaalle Ibroota 2:14 irratti inni karaa hundumaa nama garuu cubbuu hin goone. Cubbuu kan jennu maalidha? Dilii jechuudha. Hin beektaa afaan keenyaan yookiin afaan Quraanaatiin dilii jedhama. Hin kabaynallee nuti Quraanallee waan hundumaa akka amantii keessii kabayna. Dilii hin goone malee nama qulqulluudha. Maaliif nama ta'e kan jedhu kana gaamuu beekoo sababatu jira jechuudha. Waan qaama sadii qabu, waan tokkichi qaama sadii qabu kun waaquma tokkotu qaama sadii qaba. Abbaadha, Ilma, Hafuura Qulqulluu. Kanaaf nama ta'e. Gaafa nama ta'u kana kan beela illee kan dheebote illee namummaa sanaan sagalee foonte sanaan malee waaqummaa sanaan miti. Waaqummaan isaa kunii fi foon isaa kun immoo gargar hin ba'an. Fakkeenya mubeen keenya lubbuu qaba, foon qaba, hafuura qaba. Mubeen yoo lubbuun mubee foon mubee lubbuu hafuura isaa gargar ba'ee jiraachuu hin danda'u mubeen. Waaqayyoon akka jechuu keenya miti. Waaqayyoo akka koo miti. Anamma lubbuu qaba, foon qaba, hafuura qaba. Yoo lubbuun kana keessaa baate hafuurri koos hin ba'a, foon koo gargar ba'a. Garuu kana Yesuus Kiristoos yookiin kan Waaqayyoo immoo akkas miti. Akkas miti kan Waaqayyoo kun. Kanaafi inni foon uffate kun namni jannata keessaa waan gadi ba'eef akkamitti jannatatti deebisuu barbaada? Jannatatti deebisuun barbaada waan ta'eef Waaqayyo karaa ittiin dilii ijoollee addaa yookiin immoo cubbuu ijoollee addaamii qulqulleessee jechuudha. Gatiin cubbuu du'a waan ta'eefi gatii cubbuu kana kaffaluu barbaadama. Namni hojjetee qajeelummaa hojjetee gaarii hojjetee akka fayyuuf seera kenneera. Fakkeenyaaf kallattii sagaduudhaanii soomuudhaanii yoo seera kenneyyuu seerri sun immoo ilmaan namaa kanaa fayyisuu hin dandeenye. Waan bareedaa barsiisaa jira waan ta'eef xiqqoo ishee waan gaaffii nuti ta'u yoo gaafanne maal rakkoo qaba Mubaarak? Gaafachuu man bideeyyuu hin danda'amu. Mirga qabdu gaafachuu. Mirga qabu. Barnoonni waan bareedaadha. Waanuma jiraatin yesuus jiraatin malee waan barbaada irra dhaabattanii barnoota isaa irraa gaafachuu mirga qabu. Ustaaz nan xumura gaa. Ustaaz kun nan xumura gaafii mubee. Obsa. Ustaaz nan xumura. Nan xumura koo ustaaz koo gaafii mubee. Kan mubee adeemsa. Sinin kabajaa. Maal marra? Kan mubeen deebisan. Hin ba'u shi ustaaz na gaafattu. Nama gaafatu nan jaalladha nan barbaada. Kaayyoon keenya. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa tokko sanan xiqqoo ishee irraa hubachuu barbaadeen. Koi kanan xumura gaafii mubeen deebiin xumurre karaa ustaaz. Hin gaafata akka barbaaddetti. Na eebbifame nuti qabadhaa. Sinin kabajaa gaafii mubee deebisee gaafii keessa nan deebisa. Waa wangeellee jedhu waan ta'eef amantii koon isinitti himadhaa keessan natti himattu. Nuti qabadhaa. Ish ustaaz ish rakkoon qabu. Tole ulfaadhaa. Bamaa hojii abbaa caalee barreeffadhaati yoo dagattan gaafadhaa. Akkas. Kanaafuu karaa ittiin cubbuun namaa ittiin fayyu kanaafi Waaqayyo kuni cubbuun dhiisu laatu. Nu biratti cubbuun hin adabamamu beeku. Cubbuu adabu malee hin dhiisu. Gatiin cubbuu immoo du'a. Akka amantii keenyatti gatiin cubbuu du'a waan ta'eef du'a kana ajjeesuu barbaade Waaqayyo. Karaa qabu karaa ilma isaa kana. Kanaafuu inni abbaa ilma jennu Waaqa tokkotu qaama sadii qabna jennee amannu kun amantii keenya. Kanaafuu abbaan madda waan hundumaa, ilmi immoo isa waan hundumaa uume, Hafuurri Qulqulluun immoo hubachiisadha jennee amanna kun tokko jechuudha. Kanaafuu ilma isaa kana kennee cubbuu ilmaan namaa hundumaa ilmi isaa immoo dhiiga dhangalaasee wangeela Yohaannis 1:7 irratti cubbuu ilma namaa kan qulqulleessu dhiiga Kiristoosiin malee hin jiru jedha. Inni du'e dhiiga dhangalaasa jennaan cubbuu nurraa qulqulleessee jechuudha. Kanaafuu wangeela Yohaannis 3:16 irratti tokkicha ilma isaa kennee biyya lafaa jaallate. Yesus kun immoo maaduu kan jettu waa lamaaf du'e Yesus. Tokkoffaa jaalala Waaqayyooti. Lammaffaa sababa cubbuu keenya. Qoy ka xumureen ka qoy obboleessa kun ulfaadhu. Hin gaafatta asin bulanii rakkoo qabu. Mubeen no yame mana asin bula waan ta'eef. Inni qabe qoy. Kan mubeen deebifne qoy. Siin deebisan ba'uunidha. Barsiisaa ibsaa dhiifama guddaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko iddoo sagalee sanarraan xiqqoo bashii sirraa hubadha obboobsaa koo. Otoo danda'ame gaaffii an gaafadhe naa deebisee yeroo inni xumure barsiisaan obsaa yeroo inni gaaffii nan gaafadhe yeroo inni xumure
Sana booda gaaffii bayetan na gaafadhaa tartiibaan jedhee dhagatii ta'eefi yoo amma wal duuka dubbannee wal jala dubbannee jenne nama waa biraa fakkaata. Kanaafuu otoo ficcisiifne kaane waan barbaanne immoo gaafanne fixee kee deema yoo ta'e adeemu. Yoo mul'akki akkuma jedhee waa dhagaadhe barsiisuu kanneen deebi'anis ba'a. An uummata kuma furii miti uummata lama yoo gateen deemu namni gaaffii qabaannaan amma halkaniitti xumureen kaa'ash ani dha mube waadaan sii gala ani asiin deemu ammati mana bantee taa'aa jettee nooyyamtutti asiin deemu taa'een deebisu garuu nan xumura kaan hin ba'u mana gaaffii dhibba gaafadhaa hin ba'u amantii konan hima ittiin qana waan ta'eef na dhaggeeffadha gaaffii immoo deebisu. Kanaafuu cubbuu dhiiga Kiristoos cubbuu namaa qulqulleessa waan ta'eefi oolaan akka qalamee qulqulleeffamu godhameera. Oolaa re'ee yoo kenname qulqulleessuu hin dandeenye garuu dhiiga Kiristoos qofaan qulqullaa waan ta'eefi dhiiga isaa dhangalaasee nama qulqulleessa. Kanaafuu fayyinaaf karaa dhugaa godhee Kiristoosiin kaa'ee jechuudha. Kun kana abbaa ilma afur qulqulluu jechuun waaqa tokkotu qaama sadii qaba jennee amannaa akka tanaa qaba. Waaqa tokkichi kun immoo qaama sadii qaba. Abbaa fi ilmi tokko, afur qulqulluu tokko garaagarummaa hin qaban. Garuu sadanuu bara baraan jiraatu, sadanuu uumadha, sadanuu immoo jireenya kennuu jenna. Tole gaaffii lammaffaan si deebisa. Gaaffii mufee lammaffatti hin deema. Footoo Yesuus Kiristoos kana gabaabaadha eenyuun ni maqaan kee hangaloo dhiifama. Gaaffii lama gaafadhee tokko deebiseera. Tokko immoo footoo Yesuus Kiristoos jedhamee olii gadiin deemamu kanarratti kan gaafadhee naa deebisee yeroo inni garuu abbootiin amantaa dhiifama naa godhaa malee maaliif wal danqitu? Maal rakkoo qabamaa sa'aatii tokko haasofnaan sa'aatii tokko haasoftanii yoo danda'ame ani hin beeku garuu soorii dhiifama naa godhaa malee. An kirikkiris hin barbaadu, loluu keessanis hin barbaadu. Maal rakkoo qaba? Yoo sa'aatii tokko dubbate inni amansiifate jettanii yaaddanii abbaa amansiifate ana yoo ta'e dabalatee fudhatee deemu. Amansiifachuu dandeenyaan rakkoo tokko hin qabu. An kanarraa rakkoo hin qabu. Amansiifata taanaan amma koo yeroo wal hirkatti qabdan abbootiin amantaa lamaanuu bakka adda addaatti yeroo wal loltan nu argaan. Akkasii miti akkas deebis maal godhe kana deebis dura akkana godhe. Kun I am sorry yookiin barsiisaa taanee ofii dura buunee deemna malee barsiisonni gara Islaamaatiinis gara Pirootestaantiitiinis xiqqoo tasgabbiidhaan wal dhaggeeffadhaatii abbaan barate abaratu isin jala jira nama kuma afur jechuun qalbii miti qabalee tokko guutuudha. Tasgabbiidhaan jechuudha akkana jechuun koo loogii tokkoo fulloowwan aan amma gaaffiina keessa jiru nan gaafadhe obsa tokko deebisee kee tokko tafi. Suuraa Yesuus Kiristoos jedhanii ijoolleen baatanii olii gad deeman kana suuraa isaati moo maalii jedheen gaafadhe. Innaan ni naa deebise. Deebisaa na quufse deebiti nan qabadha. Isin immoo akka nama beekuutti waan barbaaddan na gaafadhaa jedhee gaafachuu wayyuu akka abbaa caalii koo alii akkasii wayyuu yoo amma wal irratti qabamee gaariin nu fuufani. Mee daqiiquma tokko keessa maa suuraa dhaa'oo kanan si gaafadhe daqiiquma tokko waan hin guunnetti naa deebisi mee dhiifamaa wajjin. Suuraa Yesuus sun ulfaadhu waa tokko naa bare immoo beeku anammaa amantaa biraalee dubbataan jiru. Naa waa tokko naa wadhu mana keeti waan ta'eef naa waamnaan hin dhufu. Akka ta'u nuti dubbadda malee falmeen dhufna nama. Amma ustaaza abbaa caaleenis aleenis falmii falmaan jiru. Yoo falmii ta'e kun ammoo beenuu qabiiti torban lama isaa ta'u wajjin falmeen tokko kanaan akeekkadhaa. Falmii taanaan abbaa caalii ustaas fara'aan ustaasawwan asirra taa'etan waamicha dhiyeessaaf tokkola. Amma garuu mubeen gaafiin qaba jedhee waan na waameef an gaafii isaan deebisaa jira waan itti amanin deebisu. Gaafii barbaadan immoo gaafachuu immoo mirga guutuu qabdu sin na dhaggeeffadha amantuu murutti. Maaliif na dhaggeeffatu hin jedhee tokkoffaa ani waaqa keessanitti hin buune, quraanatti hin buune, allaatti hin buune. Macaafa koo lallabataa jira waan ta'eef gaafii gaafachuu mirga guutuu qabdu isin kabajee isin deebisa. Kanaafuu gaafii mubeetti hin dabarfadha.
Suuraa Yesuus jedhanii kan deddeebisaa jiran kuni isuma dhuguma Yesuus Kiristoos immoo maalinni jedhee gaafii bareeda gaafate. Mubeeko Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture suuraa isa kana namni argee kaasee hin jiru. Garuu akka ta'uu qabutti namoota bocee kaase malee nama Luqaas jedhamu Luqaas fa'i warra wajjin tureetu amma fakkeenyaaf Dooktara Uyyifaa footoo kaasu akkasumatti ilaalanii Lammaafaa footoo kaasu. Kanaafuu namumatu footoo kaase malee directly Yesuus Kiristoos sanatu footoo ka'e miti. Yesuus Kiristoos tu kaafamee footoo kaafame miti. Namatu walumaa galatti suuraan ijoolleen olii gadi namni amantoonni fuudhanii olii gad deemaa jiran sun suuraa Yesuusii miti jechuudha. Miti. Ofii kaafataniidha malee Yesuusii arganii kaasan miti. Baay'ee gaaffii isa xumuraa fi gabaabaa deebii gabaabaa sirra barbaadan. Akka amantoota Yesuusitti gaaffii sadaffaa kooti kan xumuraa gara ustaazonna jiru waan si gaafachuu barbaade siyaa gaafatamu. Gaaffii hadhaaf sadiin qaba. Sadaffaan sun immoo akka amantii hordoftoota Yesuusitti dubarri tokko mataa qullaa deemuun rakkoo qabu. Rakkoo qaba moo rakkoo qabu. Hangaaffiin koo gaaffuma handara keessaati malee waa gaara ba'ee goda bu'ee gaafataan jiru. Dubartoonni amantoonni warri amanan fakkeenyaaf mataa qullaa deemuun rakkoo qaba moo hin dhowwa moo rakkoo qabu gaaffiidha. Gaaffii bareedaa kaasuu obboleessi keenya gaaffii jaallatamaadha. Wangeelaa Qorontoos boqonnaa 11 irra jira. Gaaffii wangeela irraa kaase mubeen iddoo biraatiin kan dhaggeeffadhaa bakka isaan leettani maan. Gaaffii bareedaa kaase gaaffii akkasii kana barbaanala nama naamusaan gaafatu. Maal jedha wangeelli keenya Qorontoos tokkoffaa boqonnaa 11 irratti shamarran haguuggattu dhiirri immoo rifeensa gabaafatu jedha. Kuni maaliif jedhee kan jedhu immoo hiika qaba wangeelli keenya. Qorontoos kan jedhamtu waaldaadha. Mubeeku gaaffii gaafattee gaaffii waaldaa Qorontoos barreeffame gaafattee maaliif ajaje kan jedhu yeroo sana bakka isaa sinii baasuu hin danda'a. Sinii baasuu kana kunoo ati buufadhu sirriitti boo. Bakka isaa siin kennaadha malee boo. Ati koo wangeela irraa gaafatte. Qorontoos tokkoffaa boqonnaa 11 irraa gaafate mubeenam. Amma gaa kana koo balleesse mubeen baruufi. Maal jedha wanti hundumtuu jedhee kaaseetu dhiirri waaldaa keessatti yemmuu kadhatu yookiin yemmuu waa waaqatti mul'ise himu yoo haguuggate mataasaa isa hin salphiseedha yoo haguuggate dhiirri agabaafatu. Dubartiinoo maal jedhee kaasa kan jedhuuf immoo haguuggattuu jedha. Eenyu barreeffame kan jedhuuf kuni Qorontoos keessa rakkoo garaagaraatu jira. Kanaafuu yeroo sana keessa aadaa sana keessa warri Qorontoosin seenan yookiin galanuu dubartiin tokko yoo tun haguuggatiin deemtetti ta'ee ala keessa waaldaa miti gaa. Ala keessa waan biraa barbaaddi. Akkuma ala turtetti yeroo waa dhadhattu haguuggattuu jedhee ajaje jechuudha. Waan biraa dhiira barbaaddi waan ta'eef baagiraawundi yookiin immoo kontekistii isaati jechuudha. Yaani yeroo waldaa yeroo bakka amantaa waldaa yeroo waldaa. Eeyyee nama roba dhugaa kan barreeffame ergaan kun dubartoonni Qorontoos suni ala keessa yeroo naanna'anii qullaa naanna'u dhiira barbaadu. Amma garuu jijjiiramtaa waan ta'eef yeroo waan adeemtan haguuggadhaa dhaqaa jedhee ajajeen. Ara dubartoonni qullaa deeman immoo dhiira barbaadan. Ayyee asirratti gaaffii kaasu. Kaasi naa kaasati siin xumura gaama siin xumuree kaakoo egaa. Ayyee dubartoonni bara keenyaa bakka yaada gaarii gaafatu. Dubartoonni bara sana ala kan naannaanu utuma taan shafanattiin deemu waan ta'eef dhiira barbaadu. Amma gaasin fayyataniittu amantaniittu Kiristoosii waan amantaniif shafanadhaa deemaa akka manni Waaqayyoo kun safuu qabaa jedheen. Dubartii yeroo sanaa qullaa yoo deemte dhiira barbaadde waan ta'eef ishiin ammaa yeroo waaldaa deemtu immoo dhiira hin barbaaddu waaqessuu deemti. Ishiin ammaa ishee yeroo sanaa garaagara. Tokko nama dhugaa. Kanaaf akka kootti haguuggachuun gaariidha hin mormu. Yoo duwwaan mootuun haguuggatti deemte immoo rakkoo dhiira barbaaduu deemte nama nuti. Kanaafuu haguuggachuun gaariidha jedhanii si deebisa gabaabumatti. Achuma irratti waa sitti maqaa erga matsaafa qulqulluurraa erga matsaafarraa baay'ee waan asirraa argasi gaafataara. Erga matsaafarraa haguuggachuun yeroo waldaadhaatti yookiin immoo deemtu erga haguuggachuu dhiira barbaaddi waan ta'eef bakkee keessatti yeroo jiraattu dubartoonni tun haguuggatiin bakkee keessa deemanuu
waa barbaaduun ifa ta'aa jechuudha ala kanaan yookiin immoo waaqayyo fakkeenyaaf waaqayyo waldaa keessa qofan jiru akka mubaarakitti akka anamanutti jechuudha akkani amma fakkeenyaaf rabbi tana mana miti rabbi masgida keessas jira dukkana keessas jira ifa keessas jira mana keessas jira boolla keessas jira laannu boolla keessas nama danuu baase gatii ta'eef bakka cinqiitii nama danuu baase gatii ta'eef jedheen amana jechuudha amma yani mana waaqayyootti yookiin immoo bakka waldaatti malee waaqayyoon argumo waaqayyoo in eeyyameemmo amma waa lama keessaa tokkotti naa kuttaqa eeyyamamaadha mataa qullaa deemuun no eeyyamamaa miti mana waldaa keessatti mataa duwwaa deemuun hin dhorgama yoo ta'e bakkeettis hin dhorgama jettee akka abbaa amantii tokkotti natti himuu yookiin immoo bakkeetti rakkoon qabu bakka waaqayyoo eegicha waaqayyoo keessa hin jiranu jechuudha dhiifama naa godhe akkasii kaaffisi gaafadhe malee amma murteessinaan murtee booddee murteessa warri waldaa keessa hin jirre achi keessa yeroo baanu eegicha keessa hin jiranu waaqayyoon hin sodaatanu hin saalfatanu moo bareechi moor asirratti naa ibsi waanan siin jedhee ban qaba maaliif jettee yoonaan jette na gaafachuu dandeessa dhumarra dhiifamaa wajjin isheen naaf itti jalatti darbita. Gaafii bareedaa gaafatti. Waaqayyo keenya kan itti amannu tokkoffaa waaqa lapheeti keessa keenya. Qorontos tokkoffaa 3:16 irratti isin mana qulqullummaa waaqayyooti jedha. Nuti manuma waaqayyooti. Waaqayyo nu keessa jiraata. Tokko. Bara durii garuu bara kakumoofaa keessatti waaqayyo mana qaba, mana biraa qaba. Hin deemama jechuudha. Deemamee jennaan achitti argama waaqayyo. Bara kakuwaaraa garuu hafuurri qulqulluun immoo nu keessa jiraata. Kana naa qabata. Nuti mana waaqaati. Yeroo hundumaa jira, yeroo hundumaa nu wajjin jira. Tokko. Rakkoo waldaa Qorontoosiif bara keenyaa garaagara. Kana gaafan jedhu dubartoonni Qorontosii yoo qullaa deemte mallattoo dheeraa barbaadu yoo ta'u bara keenyatti immoo laphee keessa waaqni iyyuu jira. Rifeensa irraan ta'a waaqni keenya. Yookiin immoo qaamuma ishee guutuu yoo dhoskineerra ta'ee waaqatti dhiyeessaan jiru jennee mana nuti. Lapheetu waaqatti dhiyaata. Waaqni keenya laphee guutuutti dhiyaata malee uffata keenyarra hin taa'u, rifeensa keenyarra hin taa'u, gurraachummaa keenyarra, diimummaa keenyarra tuun taane laphee keenya beeka, laphee keenyarra taa'a waan ta'eef. Waaqni waaqa lapheeti. Namni keessa alalaalaa waaqayyo immoo waaqa niyyaati jennee amanamte. Kanaafuu erga waaqayyo laphee ilaale, erga waan inni keessa jiraate. Iddoo hundumaa jira, yeroo nama wajjin hin jiran. Kanaafuu yoo wada dhabanis numa keessa jiran. Nu wajjin hin jiru. Garaagarummaan keenya kan waaqa arguu dandeenyu yeroo waan dhagalu duwwaa miti. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 19. Isin mana qulqullummaa waaqooti waan jedhuufi nuti nama isaatis mana isaatis. Kanaafuu qulqullummaa eeggannuu fi uffannaan eeggannu namummaadhuma keenya kana. Roome 12 irratti namummaa keessan kana aarsaa jiraataa godhaati waaqayyo dhiyeessaa waan jedhuuf. Namummaadhuma keenya kana qulqullummaatti eeguu qabna. Sobuu dhiifne, atuu dhiifne, waaqa biraa waaqessuu dhiifneeti malee waanni keenya uffataan ilaalu, rifeensa keenya yoo dheersine yoo uffanne ilaala. Garuu akka naamusa kiristaanaatti adda baasee sii deebisa. Akka naamusaatti walleen kiristaanas ta'e amantiin keenya naamusa qaba, itiksii qaba waan ta'eef seera eeguun gaariidha. Dubartii mataa qullaa ala keessa deemtu dhiira barbaaddee hin jennu, inni jitii hin jennu, hin sobdii hin jennu. Keessa ishee keessa waaqa jira waan ta'eef waaqayyuu sodaatti, waaqayyo waaqa lapheeti waan ta'eef kan jedhu malee waaqa uffata irra hin taa'u, kallattii ilaalee yookiin waaqayyo waaqeffamu iddoo hundumatti argama waaqayyo malee bakka waldaa jedhu tilaa mu beeko waa sadii jira mu beeko. Eshi. Ila bakka waaqeffannaa tokko bakka waaqeffannaa kan jennu isa cheerchi deema sana jedhanii bakka deema walitti qabaman. Amma bakka waaqeffannaa jedhanii dhiifamaa wajjin erga cheerchi yeroo dhattu bakka yaani waaqeffannaa yookiin immoo walda bakka waldaatti nu amma kan keenya masgiida jenna. Shamarrii akka islaamaatti haguuggatteedhuma deemuutu itti murtaa'ee jira. Eessattuu yoo mana keessa abbaa manaasii ni kaatee qofayyi mataasii gadhiiftee mana keessa yoo namni hin jiraanne jedha malee rifeensa mul'isini jedha. Maaliif qalbiin dhiiraafaa rifeensa babbareedaa kana yeroo arge waadanuu jira. Isinii galee
atamma erga waldaatti dhawwame mataa dhokfachuun bakkeettoo jala murtee eeyyamamaadha rakkoon qabu yookiin immoo eeyyamamaa miti akkati naan jettu barbaada ragaa walii eeyyamamaadha eeyyamamaa miti achirra dhaabadhe barbaada ragaa walii eeyyamamaadha eeyyamamaa miti Yaada baay'ee gaarii kaasti. Taani immoo gaaffii koo sirrii miti. Sirrii miti naan jette. Naa ta'eera dha. Natti as deebisa rakkoo qabu. Sirreessa. Naa ta'eera gaafin kee naa ta'eera. Maal jettee akka keenyatti yeroo masjiida deemanis haguuggachuu qabu. Mana keessatti immoo haguuggachuu qabu. Kanarraa kan kaasee cubbuu yookiin immoo irraa daangeffama akka isinitti hojjette. Nuti immoo jenne cubbuun dhufuu kan danda'u lapheerraa dubbiirra malee uffataan dhoskuu hin dandeenyudha gaafin keenyadha. Yoo nobatee akka amantii keenyatti cubbuu uffanni dhosku hin jiru. Obsa adara waa tokko sitti hima. Namni haguuggatee deemeef waa tokko immoo siifan hima kasammoo anuu siifan hima. Ati abbaa amantaati miti abbaa amantaa wangeelaati miti aniyyuu siifan hima waa tokko. Namni haguuggateef nagaa miti haguuggachuu dhiiseef nagaa miti. Yookiin immoo haguuggachuu dhiiseef nagaan ta'u. Kana walii galla argaa jirra ilma namaati biyya lafaarra jirra gatii ta'ee fi namni haguuggateef qulqulluudha. Namni haguuggachuu dhiiseef qulqulluu miti. Bakkiin gaafadhe bakka sana laphee ilaala. Rabbiyyuu laphee ilaala. Anamma kanan taa'ee dubbataaru kuni rabbi laphee koo ilaala. Keessa koo waan jiru ilaala. Gaaffiin koo erga waldaatti dubartiin tokko rifeensa shaffanachuu ajajamtee achii gadi baatee baaftee deemuu maaliif barbaachise ammoo gaaffichi ifeera. Yookiin akkanaan jettu dhorgaadha jedhii jala muriiti. Dhorgaadha eran darba. Lakki dhorgaa miti naan jedhu mana amantaatti yookiin immoo waldaatti shaffanattee gadi baatee baafattee deemuu hin dandeessi naan jedhu. Laman kana dhaabadheen immoo gaaffii sii dhiyeessa. Anooki haasaa sirkaa gatu maal sirkaa gatu tun taate gaaffii dhuma dhugaa mataan koo kana si gaafatee hin beeku namni. Gaaffuma dhugaa mataan koo gaaffiidhatti ta'e anamma nama quraana fadhiisatti amanu aga ta'e qara'eera. Wangeelas nan dubbisaa bukkeetti wama danuun dubbisaa kan koo kun adduma nan dubbisa barachuun barbaadaan kamiinu kana keessan iyyaadha gaaffii kana gaafannaan nama waammadhaa jedhe waa'ee suuraa irratti kaane. Kanaafuu gaaffii kana deebii gabaabaa naa kennita. Koratti dubartoonni waan deemanii haguuggatan jedha. Waanta sanaaf immoo kan jedhee sababa rakkoo waanta sun qabdudha. Amma immoo akka bara keenya kanatti yoo haguuggatanii akkuma wangeelatti gaariidha. Haa ta'u malee waldaan Qorontoos barri keenya garaagarummaatu jira jedhe laamu beekuna. Garaagarummaan jiru maali kan hin jedhuu fi warri Qorontoos tuni yoo mataa qullaa deemanii waan biraa barbaaduu danda'udha. Akka keenyatti immoo mataa qullaa deemuun waan jara barbaadu miti. Lapheetu barbaada malee uffata mitiidha akko. Yoo wanti naan galle akkuma dubbatee isaan haguuggatanii fi bara malee waldaa Qorontoos baay'ee waldaa bara keessa an kana si gaafadhe waan amma bara sana dhawwame yaani yeroo sana dhawwame naan galle deebii manaa godhe ifanaa godhe isuma dhugumaatti naan galle. Si ifeensi godhe dhaggeeffadhu. Sababni isaa amma akka islaamaatti an akka amma ustaazonni na barsiisanitti akkan dhagahetti akkan beekutti seerri quraanaa fi hadiisaan nabiyyoota irratti bu'ee yookiin immoo Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam isaan irratti gadi bu'ee ummata hojiirra oole anaafillee utuu waa tokko hin loogsin adiidha, diimaadha, gurraacha, gabaabaa, dheeraa, dubartii, dhiira tun jedhin seerri seeruma gaafasiitiin deemaa jira. Inni kun erga waldaatti shamarri waldaa yeroo deemtu shaarbii naxala ol deebifatteeti dhoffattee isiidhaa ol galtuun